Aboodiin bakka ana sittin seega. Jaalala nam qabu natti mi. Boomaa na darbita. Aboo ati dhaabbaddu ama sharaf hoddeemnuun. Jimmarraa qubadda. Kiyyaa kana maali rakkoon isaa? Aboo maalittiin isaa beeka dheengadallee akkanumaa. Ebe kiyya wanti hunduu yeroo qaba haa deemnu amma gara kilaasii. Ayyanumaatu kiyyaan irraan dana qabatee dhufeessa. Boo dhaabbaddu eegu takkaati. Booni maraatti fayyaan qabdaati. Eenyu maraadde maal si galchaati? Istahee isas tahee hariiroo nam tokko wajjinuu hin qabu. Tanaafuu naa jettee mucaa namaa barnoota irraa hin jeeqe. Saniif obboleessa hayyaarra booda na jala hin deemin. Awarroo maal siin jette? Ani hariiroo nama tokkootu hin qabu jettee na darbitee deemtee bara. Habiibii kiyya tanaaf jetteen gadi ni dhiisi. Akka gara kilaasii haa deemnu barsiisaan seenee jira. Way miidhamte? Hayyee hundaafuu abdii isaan jaama. Sabboontu naan jaan. Akkam jirta? Nagaa aboo fayyaadha. Aboo bari isin yeroo qormaanni biyyoolessaa isin eeggatu kanatti dubartiif jettanii wal loluun qabdanii bar. Yaa saayiba kiyya dhugaa keetii kun waanuma sirriiti. Hayyee amma gara kilaasii seenuu fi booda wal agarra. Yaa mucaan kun dhugaa isaatti ammarraa deemee isa dhiifama gaafachuun qaban. Haay urjii akkam nagaa? Ani nagaa akkamitti abdi? Barsiisaan kilaasii seenee jira? Barsiisaan kilaasiin jiru anu saniifan gabba'ee bar. Baranillee saayiba kiyyatu nama wajjin wal lolee saniifin turee dhufe. Barsiisaan waan kilaasiin jirreef gadaabuu nun deemu. Amma hoo maal barbaade dhufte? Obboleessa kiyya waan biraatiif hin dhufne. Anaaf atillee yeroo kanatti qormaata biyyaalessaatu nu eeggata. Qormaata biyyaalessaa kanaaf jabaannee qo'achuutu nurraa eegama malee waan akkanaa godhuun nurraa hin eegamu. Kanaaf waan kana dhiifaman si gaafachuuf dhufe. Dhugaa keetu obboleessa kiyya hangana beekuun keetu waan tokko balleessan jala dhiifamanaaf godhe. Ijoolleen kun wal loleen hin jenne akkamitti araaraman? Anuu hin beekne bara ammoo tana wal lolu turanii.